بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, waa hunda dura Rabbii keenya galanni haa ga'u, galanni lakkooysa hin qabne, ka daangaa hin qabne, Rabbii gooytaa dandeettii isaatiin guyyaa har'aa kana akka ufii murteesse irratti bakka kanatti walin nu fide, waa'ee diin, waan har'aa fi boru, waan diinii fi diinagdee, waan diinii fi hawaasummaa, barakaa har'aa fi boru, khayrii tanarratti Rabbii walin nu fide. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hawaasa keenya keessaawuu koree hawaasa markaza Iqraa, koree qindeessituu walgayii guyyaa har'aa kana akka akkanatti milkaa'uuf warra ifaajan, warra kalgaarii hawaan kana kanaaf deeggarsa taasisan, guyyaa kana milkeessuudhaaf wal gargaaran, warra magaalaa oollaa, hundi keessanuu baga Rabbi guyyaa kanaan isin ga'e jechuu barbaada. Guyyaan har'aa guyyaa irbuun itti haarayoomte. 2019 mana kana keessa turre, galmi sun kana ta'ee fi kabiree ta'uu hin beeku. Bakka kana turre gaafa hawaasni kun akka har'aa kanatti illee mana hin guunne, akka har'aa kanatti illee afaan guuttatee haasa'uu hin dandeenye, isaa bakka hin qabne, ha akka hin qabne jechuullee nama dhiba, isaa bakka hin qabne bakka tana turre. Amata 4 keessatti markazni yoo xiqqaate sadi isa jalatti diinii fi diinagdee, diinii fi duniyaa, duniyaa fi aakhiraa jalatti hojjetu, markaza Iqraa dabalatee, har'a hawaasa keenya hawaa qabu, ka bakka qabu, ka akka qabu, Rabbiin guyyaa har'aa asin waliin nu deebisuu isaatiif Rabbiif galanni irra deddeebinee galanni Rabbiif haa ga'u jechuu barbaada, akka Amiin Ibrootti jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, gaafa manaa baane dhiddeen yoo dhaddeen beeloytee guyyaa tokko yoo buqqellee taate, buqqee ooyiruu keessatti isii jiituudhaa dhiisan, ta mataa jallaatii fi ta mataan irraa cabe, yoo sanillee argadhe jettee manaa baate jedhan, dubbaa argatte. Baaqila buqqee baanee dubbarra babaanee jette jedhan. Gaafa biyyaa baane akki nuti itti baane wal dhabaadha. Ee miskiina, wallaahi, akki itti baane wal dhabaadhaa beek. Akka adda addaatiin baane, keezii adda addaa ta wal dhabduu taate. Hoggaa dhufnee bakka kana wal geenye, biyyaa baane malee diin dhiifnee baane, biyyaa baane malee ulfina dhiifnee baane, biyyaa baane malee kabajaa dhiifnee baane. Bakka baqanne hundatti, haa xiqqaattu haa guddattu, diinii wajji kufnee kaanee guyyaa har'a bakka deemnuuf geenye. Bakka kana kuunis ta'ee kuun Ameerikaa kutee, kuun Awurooppaa kutee, kuun Awustiraaliyaa kutee, kuunis Kanaadaa dhufe. Naayiroobi irra dabree, namoonni gariin ammoo karaa biyya biroo marfatee. Gariinis gara boodaa kana Yugaanda fi Misras dabalatee qubsuma sanirraa tatti deemnu geenye, diin manatti dhiifnee dhufnee beek. Ajala dhiifnee dhufne, hunda fudhannee wajji dhufne. Har'a bakka amma jirru kanatti eenyummaa islaamummaa, maalummaa dhiigaa fi lafetti makamte, fuudhaa fi heeruma, du'aa fi jiruu hawaasa keenyaa keessa makamte. Eenyummaa san biyya itti dhufne, nuti ummata islaamaati, ummata salaatu, ummata soomanu, ummata quraana qara'u, ha qaraasisu, ummata masgiidatti haajamu, ummata hawaasummaa qabu, ha afooshaa qabu, ha aalii qabu, ha fira qabu, ha akaakoo qabu, adaadaa qabu, adeera qabu, abaabiyyee qabu. Ummata sani malee ummata ilmoo biyyaa Kanaadaawii, Ameerikaawii, Faransaawii, Jarmanaawii, Chaayinaawii horuu miti. Ilma abaabuu fi diin qabu jennee mallattoo tanaan biyya tana keessatti mul'anne. Baga Rabbi isin gargaare. Hawaasa sani, hawaasa santu eenyummaa isaa san biyya soomana hin beekne soomana barsiise, biyya salaata hin beekne salaata barsiise, biyya iida hin beekne iida barsiise, biyya qiblaa hin beekne qiblaatti godhe. Hawaasa san shanyii habalee cittee raroon gaaraa yoo xiqqaattellee harreen hanqattu jedhan. Hamma feete ciramtee ciramtee raroon gaalaaf qophooyte, hamma feete dullamtee ciramtullee harreen hanqattu jedhe. Warri sun har'a markaza irraa markaza Bilaal, markazul Ansaar, markazu Taqwaa, markazni har'a cidha isaatiif wal geenye markazu Iqraa, al-mu'tamaru al-awwal. Miskiina wallaahi, amma gala miskiina wallaahi. المؤتمر الأول لمركز إقرأ الإسلامي. مسكين والله، أما قال akkasii beek. Xiqqoo xiqqoon lukkuun miilaan deemti jedhan, jabbiin ulattee nyaata bartii jedhan, dheeda bartii jedhan. Amniti achii eegalle sun har'a as gubbaa jirti, asitti illee dhaabbattu. High School Iqra al-Islami, High School Bilal al-Islami, High School Masjid al-Ansar al-Islami, Taqwa al-Islami, ila achii deema insha Allah. Amna achii deema. Sullama guddinaa miila irra keenya malee horreen finne. Eenyummaa islaamummaa, maalummaa islaamummaa Arabii fi ajam tokko goote, faranjii fi hawaasa biroo habashaa tokko goote, Bilaalii fi Salmaan tokko goote, Ammaarii fi Suheebii tokko goote, Abii Bakrii fi Umarii fi Bilaal obboleeyyan goote. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Diin san qabannee deema. Eenyummaadha kun. Salaatuun eenyummaadha, soomanuun eenyummaadha, hajjuun eenyummaadha, diinii sii beeka. Abadan waan kanaa alatti beekamuu hin dandeenyuu beeka. Abbummaan fedhe tuutti feete kanaa alatti beekamuu barbaada yoo jedhe, amiin maal jeenaan jii, abadan hin milkooytu. Kanaan dhalanne, kanaan guddanne, kanaan kabajamne, umrillee kanaan kabajamne, duniyaa fi akhiratti illee kabajaan teenya kabajaa kana. Yoo waan Rabbii ol fuune, yoo ulfina waan Rabbiin ulfina nurra kaayetti ulfina goone, Rabbiin ulfina nutti godhaa beeka. Waan Rabbiin kabaja xiqqeessaa, waan Rabbiin ulfeessa xiqqeessaa, abadan tuutti feete milkaa'uu hin dandeessu. Eenyummaadha. Alhawiyya al-islaamiyya kana tokko. Biyya teenya irraa deemnee biyya namaa jirru. Biyyi teenya amma tana. Hawaasni kun kakkanaa deemee fi kakkanaa ga'uu deemu. Miskiina amma si gala. Kakkanaa deeme akka waan sahaabaa. Akka waan duruu siraaxa dabree haganaa kanaa gahuu deemu immoo, akka nama ganaa islaamawuu deemu akkasiimi bee, akkasiimi. Biyyatti dhufne waan godhuu barbaachisu, seeraa fi heera biyyaa ni kabajna. Islaamummaan nu ajaja kana. Waan nama biyya takka jiraaturraa eegamu, waan nama biyya takka jirurraa eegamu ni goona. Seera biyyi qabdu tokkollee hin cabsinu. Ammoo diin, amantii islaamummaa, waan tokko jecha illee hin dhiifnu. Wanni itti jirjiirru illee hin jiru. Seera kabajuu nama dhoorkitu, jiraatuu nama dhoorkitu, hojjetuu nama dhoorkitu, guddatuu nama dhoorkitu. Roga guddina ja'an hunda islaamummaan kan isa faallessitu hin qabdu. Kana qabannee jiraan uf jaaraa deemu, bakka godhataa deemu. Manni keessa dhaabbannee, mooraan keessa dhaabbannee lallabnu tun hawaasuma akka keenyatti biyya takka irraa biyya tana dhufeetu akka amma nuti keessa jirru kana ta'e. Gaafa mu'tamara duraa 2019 asii an dhufe san, warri mana kana qabu tuutti tun markaza Sheekh Abdul Hafiz faan kireeffatan sanitti nu ziyaara. Asit dhufanii waltajjiirra mul'atanii haala hawaasaa laalan. Wallaahi, hawaasa community akkanaa nuti takkaan agarre jedhan. Nuti hawaasni keenya dhiiruma qofaan wal gaya malee ka dubartiinis salfitti dhufu kana har'uma agarre jedhan. Akkasii beek. Sheetichi as dhaabbatee jiran turjumaanaan hin jalaa dhagaye. Isin ammoo ka afaan illee beektan ni yaadattanii fi kaanii rabbumaa isin beekaa beek. Takkaa community akkanaan agarre. Ilaa markazaa dhufanii hiraata nyaatanii har'aa borullee isin community gargaaramuu qabdu jedhan. Beekamtii kennanii beek. Lammiin tiyya beekamtii kennisiiftee beek. Tuuta sanii har'a guddataa dhufee, dhiiroogaa mee maaltu mala, akkamitti diin keenya wajji jiraachuu dandeenya, akkamitti ilmaan guddifannee karaa qabachuu dandeenyaaf har'allee asitti wal ga'ee tuutti tuni taa'aa jirti jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti gaafatamaa fi waan amantii wajji wal qabatu warruma amane kanarra kaa'e. Waan amantiin itti haajamtu hunda gaafa biyya jirrus, har'as, abbootiin keenyas Rabbiin warruma diin kanatti amane itti gaafatama irra kaa'e. Itti gaafatama sani har'a ka hojjetaa jiru. Abshiru, baaburri matoorri isaa dhawamee ka'e kun abadan hin dhaabbatu. Namarraa hafee sheenawa malee baaburri kun bakka deemuuf gayaa beeku. Wallah la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakib min San'aa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. Kana jee beeki Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yutimmanna Allah, wallahi Rabbiin amrii tana fiixa baasuuf jiraata jedhan. Akkas jedhanii kakatanii beek, Kaabaa jala taa'anii kakatan. Wallah Rabbiin amrii tana fiixa baasuu jiraata jedhan. Kakuun sun ilaa irratti dalagaa jirtii beek. Kakuun sun ilaa irratti hin dhaabbanne. Wanni Nabi irra kakate sun ilaa irraa deemaa jiru. ما من بيت مدر ولا حجر إلا دخله هذا الدين. Mana dhagaan jaarame ta'us, ka fooqiin jaarame, ka dahabaan jaarame ta'us, amantiin tun seenuuf jiraatti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu hawaasni keenya guyyaa irra wal geenye kana waan gatii qabuuf wal geenye. Markaza Iqraa kana haajaa takka takka ta isarratti hafte xumuruu fi dhibbaa dhibbatti manni Rabbii akka mogootaan hin teenye, odoo nuti lafarra yaanuu manni Rabbii akka mogootaan hin teenye, deeyniidhaan hin teenye, mana Rabbii deeynii irraa qulqulleessina jechuun niyyaa jabduu har'a walgahii kanaati. Namni har'a waan kana utube, namni har'a waan qabu waan kana utube, waan kana gargaaree bira dhaabbate, warra sahaabaa. Ka gaafa Nabi Muhammadin wajji dhaabbatee sanirraa garaagarummaan qabu beeka. Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa barnoota godhanii, gadaa tokkootu dhufa, gadaa tuutti takka ta gadaa san keessa dhuftu ka sawaabni inni argatu, namtichi gaafa san argatu sun, sawaaba sahaabaa 50 caalutu dhufa jedhaniin. Se'aa ergamaa Rabbi, 50 keenya moo 50 isaaniiti jedhan? A'aa, 50 keessani. Isin 50ni waan mindaa argatan jarri sun argatuu taa'a jedhan. Tuuti sun tuuta tanaa beeku. Tuuta haalli isiin gargaara. Ta bakkiti isiin gargaara. Ta yeroon isiin gargaara. Ciniinnattee waan isirraa eegamu goote. Godhiin har'a kennaan har'aati kennitu kennaa gaafa dur kennan saniin garaagarummaa qabdu beeku. Yaadni bareedan ati gumaachitu ka guyyaa san gumaafameen garaagarummaa hin qabu beeku. Yoggaa waa hojjennu akka nama mana tokko hojjetu yoo markaza tokko, Iqraa, Bilaal, Ansaar, Taqwaa, nama markaza xiqqaa tokko hojjetutti uf hin laalin. Diin hojjetu jirtan. Diin hojjetu jirta. Tuuta ganaa Naayiroobitti hambaan sii hafte. Ta hambaan sii Kambaalaa jirtu. Ta hambaan sii Misra jirtu. Ta hambaan sii ganallee biyyaa qirqirfataa jirtu. Ee miskiina wallaahi. Akkasii beeki. Tuuta sanitti bakka gootee beeki. Diinitti bakka goote. Quraanatti bakka goote. Hadiisatti bakka goote. Ilmitti bakka goote. Salaatatti mana jaarte. Jum'aa fi jamaa'atti bakka gootee beeki. Kennaa guyyaa tokkotti hin lakkaawin tana. Kennaa guyyaa tokkootiimi. Quraana bakka goote, diinii bakka goote, salaatatti bakka goote, jum'aa fi jam'atti bakka goote. Guyyaan kun guyyaa laafaa mi Rabbi biratti. Kanaafuu niyyaa haarawoomsine, namtichi tasbii fuudhee tuun kunnaan tuun kunoo, tuun kunnaan tuun kunoo, tuun kunnaan tuun kunoo jee bar. Way dhumtii tasbii. Wanni ijaarruus hin dhumne, Rabbi nuuf diriirse. Hoggaa tokkorraa baane tokko as bahe, hogga tokko seyaa dhiiroo. Nama kana dheengaddumarraa guurre, afaanuma kamiin itti dubbanna jecha sheekkotiin akka allaattii bofla hin qabnetti hokkolaa asitti as baate. Manni numa ijaarama. Akkasii beeki. Sodaa sheekotiin tun keessa jirtu anaaf beeku. Afaan kamiin nama dubbannaan lubbuun as geesse. Wallaahi lammii tiyya, har'as borus alaamanaan Rabbi barakaa si haa taasisu. Diinii fi diinagdee Rabbi barakaa si haa taasisu. Guddina xiqqeenyi keessa jire Rabbi si haa guddisu. Diin bira dhaabbattee Rabbis bira haa dhaabbatu. Quraana bira dhaabbattee Rabbis bira haa dhaabbatu. Guyyaa rakkatan hunda si bira haa dhaabbatu. Guyyuu sodaachaa isinitti as bayan, kaan irraa baatan kaan bittan, kaan irraa baatan kaan bittan. Inshaallah as booda bizinasa hojjettan, guyyuu isin kadhataan oollu inshaallah, abshiiruu. Masinii galee anillee bizinasa isinitti hima. Masgida gargaaraa jaan oolu aduu har'aa booda. Niyyaa bareedduu naa godha. Innamal a'maalu binniyyaat. Niyyaa qulqullii godha. Rabbi bira kaayadha. Yaa ibaadii innamaa hiya a'maalukum uhsiihaa lakum summa uwaffiikum iyyaaha faman wajada khayran falyahmidillaah. Yaa gabroottan kiyya, hujii hojjataa jirtan kana olin isinii kaa'uu jiraa jedhe, walittin isinii kuusuu jiraa jedhe. Namni kheyrii irratti uf gartan alhamdulillah ja'a, namni immoo kanaa alatti uf agartan lubbuu teessaniin booyaa malee nama tokkoonuu hin booyinaa jedhe. Horiin numa bayaa beeka. Gara eenyuttuu ni baya. Bayuuf dhufee beeka. Anaa sii hima qajeeloo dhaggeeffadhu. Maallayni wanni dhufeef ba'uuf dhufe malee taa'uuf hin dhufe. Akkasi beeka. Hamma feete yoo harki laastikallee shiboon hidhamtellee horiin numa bayaa beeka. Walaa taj'al yadaka maghluulatan ilaa unuqi. Ba'uuf dhufeen taa'uu beeka. Ammoo waan naa fi ati hojjenne karaa boru itti milkooynutti malee akka Rabbi nurraa hin baafne. Numa bayaa inni beeku. Ba'uun dhiisu abadan ba'uun dhiisu. Laakiin karaa kamitti bayeedha dubbi. Garan bayeetu nama dhiba malee ba'uun hafiinsa hin qabu beeku. Horii kee kanin sii kenne akkam goote? Rabbi masgiida ta iqraatiif hin kenne. Masgiida taqwaatiif kenne. Bakka qabaa beek. Aboo horii akkam goote? Ilmaan hin nyaachise. Ittiin hin qaraasise. Bakka qabaa beek. Aboo horii akkam goote? Rahimaan hin gargaara. Firaan hin gargaara. Bakka qabaa beek. Aboo horii akkam goote? Miskiina ni gargaara. Dhabaa ni gargaara. Bakka qabaa beek. Bakki itti kennite beekamtuudha bakka qabdii beek. Bakka horiin itti bahe Rabbiin nama gaafataa beek. Eessarraa hojjette eessatti baafte. Gammadaa! Qalbi takkaan gammadaa! Warri masaajida amma dura hojjetame, miskiina amma dura gargaarame, beelawaa amma dura gargaaramu, warra biyyarraa buqqa'ee akkaa gara dhabe gargaare gammadi. Rabbi bira sii jiraa beek. Rabbi biratti sii ol kaayame. Kanaafuu abadan waa sadii irratti kakadha jaan Nabi sallallahu alaihi wasallam waa sadiiniin kakadha jaan sadeenirraa tokko kennaan horiin irriftutti kakadha jaan. Kas jaanii beek kakatanii Nabi sallallahu alaihi wasallam kennaan horiin irriftu jaan itti kakatan. Qorqonni horiin horsiisuu beek. Miskiina namni gariin hin beeku beek. Qorqonni horiin horsiisu. Arjummaan nama hin deessisu. Katabi kun kitaabatti hin haajamu kun. Kunoo manguddoon as teessu hundi ragaa baate. Doy'ummaan nama hin horsiisu. Arjummaan nama hin deessisu. Diin dalagaa jiru. Sadaqaadha jettee waan xiqqoo takkatti hin laalin sadaqaani. Sadaqaa waan xiqqishoo sadaqaani bar diini kun. Diin dalagaa jiru. Qur'aana dhaabaa jiru. Hadiisa dhaabaa jiru. Islaamummaa dhaabuu jiru. Akkasumas sadaqaa kennatetti illee hin laalin sadaqarra guddaa waajiba. Waajiba hojjetaa jira. Diiniin naa jabaadhaa. Naamusa ama Islaamummaa, adaba Islaamummaa, ilmaan, maatii, warrummaa, jaarsaa fi jaartummaa. Akkasii beeku. Tuutti diinirraa fedhiin qabne waa sadii xiyyeeffate. Maatiin Islaamaa akka diigamu maatii wanni jedhan. Barnoonni ilmaaniif kennamu akka tuffatamu. Namoonni hawaasa kana hoogganu jala dhaggeeffadhu. Diiniinis tahee hawaasummaanis namni hawaasa kana hoogganu akka fashalu, akka ummanni qudwaan arganne nama of duratti ilaalu. Kuni waan irratti dalagamu gizee hundatu. Nama isin hoogganu jabeessaa. Nama isin fuula duru jabeessaa. Dura taa'aa afooshallee naa jabeessi. Kabaji. Jaarsa kabaji. Wal kabajaa. Wal guddisaa. Wal jala deemaa. Wal dhaggeeffadhaa. Ilaa fi ilaamee marii fi marabbaa. Tuutti duniyaa fi aakiran milkooytu. Tuuta tanaa beena. Tuuta tana duniyaa aakiran milkooytu. Kanaafuu hawaasa kiyya hangana bira deemuu hin barbaadu. Diiniin naa jabaadhaa, kheyriitti jabaadhaa, ilmaan naa jabeeysa, maatii naa jabeeysa, jaarsaa fi jaartummaa itti ciniinnadhaa. Bultiin takka akka hin diigamne, bultiin akka hin diigamne, namni akka afaan wal hin banne marxifadhaa irra jabaadhaa. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.